Oromoon akki jette goonni nama dura seeneef ifaa jette akkasuma akkasii miti. An nama karaa kana biyya namaa deemee arkee beeku waa'ee biyya namaa kanarraa hin takkaalama waa'ee rakkina ijoolleen teenya amma keessa jirtuu fi tahaa jirturraa isin himuu fedhe qalbii na dhageeffadhaa ganda galtanii isinamu obboleeyyan kiyya nuti har'aan tan biyya kanarraa kan bahaa jiru odoonii fi hubannoon ta'in namoonni biyyarraa nama baasu jiru warra deemee dachee biyyarraa nama yaasu jira. Galii mataa isaa uummachuudhaaf jechuudha. Arra namni karaa kanatti rakkatee fannifamee tumamee 100,000 50,000 60,000 hin buusin hin jiru jechuudha. Akkasuma akkasii miti. Ijoollee teenya fannisanii kaan qaama caccabsanii kaan kotteessanii kaan ajjeesanii dachii rabbiitu namni keenya karaa kana dhufu jiraan ba'a. Namni ilma isaa eega kutee takkaan deebii qaamata 5 4 hin dhageen hin jiru. Kabaatee nama 3 4 eega ijoollee isaa dhabamtu namaa hin argin hin jiru. Ni jiraa jechuudha. Namni sun lubbuu jiraachuu isaa shakkiidhaa jechuudha. Akkasuma akkasii miti. Kanaaf obboleeyyan keenya waan isin hin jiru. Isin ilma abaluu biyya namaa dhaqee biyya alaa dhaqee dalagatee dhufee jettanii warri ilmaan keessan waan san biratti haasoytan dogoggortanii jirtan. Intalli teessan ta biyyarraa ba'u jirtu. Dargaggeessi keenya ka biyyarraa yaa'u jiru. Wallaahi bahara kanaa fi saaraa suuxiitii fi gaara kana keessa dhumuu jiraa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya waan isin hin jiru. Namni waan kana hundaa sababa ta'uu jiru haadhaa fi abbaa. Jalqaba haadhaa fi abbaan ijoolleen ammaan hin dhageessu jettan. Qaalii keenyatti hin buluu jettan. Isinii fi ilmaan keessanii wal quban qabdan. Ati ganama sa'a 3tti hirribaa kaataa mucaan duruu bobbee jira. Hoggaa caayaa dheeyte galgala hoggaa galte waarii deemtaatii mucaan kee rafee jira. Isin hawaasni keenya ka diigamee jiruuf haadhaa fi abbaan wal quban qaban jechuun mana keessa. Kanaaf ilmaan keessan ijoollummaarraa manatti wajjin waarii qabaachuun keessan dirqama ta'a. Lammaffaa irratti nuti dhabnee osoo hin ta'in diinagdeen biyya teenya jirti. Addunyaarraa namni qabeenya qabu biyya teenya jiru hin jiru jechuudha. Kanaaf nuti hojjechuu dhabuudha. Sa'a dheertuu taa'uudhaa fi waariif ganda keessa deemuu fi haasawaa fi maalaayaanidhaan yeroo gubu jirra malee namni yeroon ka'ee bobbaa dalagatee diinagdeen akka biyya keenya jiru numaa biyya biraa hin jiru. Kana waan ta'eef jecha haawwan keenyas waan kana irratti xiyyeeffataa abbootiin keenyas biyya ayyaanee.